Isaaf maqaa gaarii baasee. Gamtaa Gaaddisa Barnootaa ja'a maqaan moggaasanii. Yeroo dhihoo dagadhaaban hojii hedduu hojjetanis. Wal hubannoodhaan sossoohan ilaa fi ilaameedhaanii. Deemsa isaanii sunnaa Nabii turree isaan laallatanii. Deemsa galmaaf karaa qabu hirri isaanii furqaanii. Daandiin isaanii hundaaf ifaa saniif akka jabaatanii. Duruu eeybaaf nu yaamanii. Daandii isaanii hundaaf ifaa saniif akka jabaatanii. Duruu eeybaaf nu yaamanii. Islaamummaa diinara kanneen dhaalchifna dhaloota. Tokkummaan waloomaan mul'iftanii taarii teessan barootaan. Kana caalaa nuuf jabaadhaa ustaazan Gamtaa Gaaddisa Barnootaa. Kana caalaa nuuf jabaadhaa ustaazan Majmuucaa Zillul Ilmii Gamtaa Gaaddisa Barnootaa. Barnootaaf wal ijaaramtan. Leenjifachuuf teessan lammii. Gooloo wallaala buqqaaf naaf dhuunfaa gamtaan qabdan hammii. Dhaloota bilchaate uumuuf wajjin kakkaayyattan foormii. Carraa hundaanuu yoo taates jettan wal leenjisuu yoomii. Carraa hundaanuu yoo taates jettan wal leenjisuu yoomii. Hiree lafaa yoo dhabnellee qilleensaan raabsuu jiraamii. Jechuun waloon lafaa kaatan yaa gamtaa too Zillul Ilmii. Abjuu dhugoomfattan qawmii. Jechuun waloon lafaa kaatan yaa gamtaa too Zillul Ilmii. Abjuu dhugoomfattan qawmii. Galatoomaa fayyaa dayaa miseensonni gamtaa tanaa. Wal dhageessan wal kabajan namuu waliif iddoo kannaa. Hoggantootaaf iddoo laattan kabajjanii wal sossoofnaaf. Labsii isaanii dhageeffattan jettan hojiidhaan mul'ifnaa. Isin kanaan gamtaan tolte arra nutuu sin eebifnaa. Galma gayuu isaaniitiif ashaaraan teessan olaanaa. Baga gammaddaniin baanaa. Galma gayuu isaaniitiif ashaaraan teessan olaanaa. Baga gammaddaniin baanaa. Islaamummaa diinara kannee dhaallee dhaalchifna dhaloota. Tokkummaa Waloomaan mul'iftanii taarii teessan barootaan. Kana caalaa nuuf jabaadhaa ustaazan Gamtaa Gaaddisa Barnootaa. Kana caalaa nuuf jabaadhaa ustaazan Majmuucaa Zillul Ilmii Gamtaa Gaaddisa Barnootaa. Hoggantoonni fayyaa dayaa hanga ammaa lafaatanii bu'aa gaarii galmeessitan kunoo yeroo gabaabduuni. Qaawa hundaa kakkadaaddan hanquu hundaa millachuuni. Majmuucaa fuuldura ooftan yeroo teessan arjoomtanii. Majmuucaa fuuldura ooftan yeroo teessan arjoomtanii. Akka isin gajjabaattuuf waan hedduun takka taatanii. Fayyaa dayaa isin martuu nuuf ulfaadhaa amiironni. Milkaawaa hundi keessanii. Fayyaa dayaa isin martuu nuuf ulfaadhaa amiironni. Milkaawaa hundi keessanii. Barakadhaan abaddatti hoggantoonni gararraadha. Amiirri keenya tokkoffaan imaama tahe gamtaadhaaf. Ustaaz Mahdii Sheekh Saadiq Allamagan jechuun fedha. Ustaaz Naasir Wallaggaatis gamtaadhaaf itti aanaadha. Ustaaz Abuu Mujaahidii gamtaa tanaaf sadaffaadha. Isaan kanaan caayaan tolte namayyuu naaf eebbisaadha. Mee namuu galatoonfadha. Isaan kanaan caayaan tolte namayyuu naaf eebbisaadha. Mee namuu galatoonfadha. Islaamummaa diin harkannee dhaallee dhaalchifna dhaloota. Tokkoomaan waloomaan mul'iftanii taarii teeysan barootaan. Kana caalaa nuuf jabaadhaa ustaazan gamtaa gaaddiisa barnootaa. Kana caalaa nuuf jabaadhaa ustaazan majmuucaa Zillul Ilmii gamtaa gaaddiisa barnootaa. Fuula duraas galmaan gayaa hadaraa tiisa amaanaa. Gamtaan diinii obsa feetii kana caalaa cimuu dhaamnaa. Wal tuffachuun haala gadhaa namuu iddoo waliif kannaa. Wal mariidhaan qajeeltee naaf eeggadhaa anaanaa. Yaada walii keessummeessaa dantaa dhuunfaan kajeelinaa. Idaaraan asii jalqabdee tolchaatii isaa jechuu dhaamnaa. Gaafas galmaas keessan baanaa. Idaaraan asii jalqabdee tolchaatii isaa jechuu dhaamnaa. Gaafas galmaas geessiin baanaa. Islaamummaa diin harkannee dhaallee dhaalchifna dhaloota. Tokkoomaan waloomaan mul'iftanii taarii teeysan barootaan. Kana caalaa nuuf jabaadhaa ustaazan gamtaa gaaddiisa barnoota. Kana caalaa nuuf jabaadhaa ustaazan gamtaa gaaddiisa barnootaa. Ara dhungootu jira, obboleessa. Wayi dhungoodhumaa yaade dhawata akka tana hata.